Ashamaa, harka fuunee hordoftoota Fuwaad Shaw jalatti argamtan, nageenyi kiyya bakka jirtan maratti isin bira haa ga'u jecha, oduu gabaabduu yookaan immoo yaada quubsituu lama isiniif dubbachuun barbaada. Viidiyoo guutuu dhaggeeffadha, waan daqiiqaa 5ti waan ta'eef sirriitti dhaggeeffadha. Irra buttanii achi buttanii dhaggeeffatina. Egaa maal, hundi keessanuu jechuudha. Warri afaan kiyya dhageessanuu jechuudha. Marti keessanuyyuu galma ga'uu ni barbaadda? Yoomuu qalbiin kee haara galfachuu ni barbaadda? Amantaa kamirraayyuu ta'e, biyya kamirraayyuu ta'e, dhaamsa obbo Nayimaar Fuwaad obboleessi keessan isiniif dhaamu kana seef godhachuu qabdu. Warri haadha hin qabne tokko, warri haati keessan egaa amiriidha, duuti amiriidha, Rabbiin isinirraa fudhate, du'aayii haara galfachuu barbaaddaa? Ruuhiin kee akka haara galfatu, akka rafee bulu barbaaddaa? Akka milkooftu barbaaddaa? Ee. Yoo haati kee haadha hin qabne, haadha keetiif sadaqaa baasi. Daliila barbaadu, sadaqaa jechuun daliila barbaadu. Inshaallah birrii tokko maqaa siitii, maqaa haadha kootiitiin jette birrii tokko kennachuun ishiidhaaf kayrii guddaadha jechuudha. Siifis qalbiin kee illee haara galfata, raftee bulta jechuudha. Tokko. Warri haadha qabdan immoo haara galfachuun barbaaddaa? Ee. Hojjettee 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 horuu dadhabdee? Lama. Qalbiin kee cinqatii, mataan kee kun yaadni sitti baay'ataa? Isa sadaffaa. Haadha kee afootillaa achiisifadhu. Haadha kee dagannaan dagatamaadhaati. Dhugaa Rabbii sitti maan jaa, wallaahi laazim, dhugaa sitti bada. Ilaali, furtuun jireenyaa haadha kee akka jiraata yaadu. Yoo isiin si gadhiifte fagaattee ati. Yoo isiin si qabde hidhamtee ati. Kanaafuu qabaatteef osoo hin taane kan biyya ormaa jirtu keessatti jechuudha. Baay'een nama kan haadha ofii dawwalee illee akkam jirta, fayyaadhaa jechuu kan hin jennetu jira jechuudha. Allah subhaanallah, nama akkanaaf jira jechuudha. Osoo haadha qabu. Inni dhabe immoo, inni haadha hin qabne immoo, otoon haadha qabaadhee miila sii dhiqeefii jedha. Inni qabu immoo guyyaa tokkoof bilbilee haadha isaallee hin gaafatu jechuudha. Haati kee wanti sirra feetu hin jiru, sagalee ma keessa dheebotti jechuudha. Think of think godhaa. Ijoollummaan sin shawwadin. Dargaggummaan sin dogoggorsin. Egaa furtuu jireenyaa aara galfii duniyaa jiraachuun, akiraaf duniyaa milkaa'uun feetaa? Ee. Haadha kee ankabaakkabadhu. Yookaan du'aa kadhachiifadhu. Qalbii ofitti hin cabsisiisin haadha kee. Inni nuti yeroo ijoollummaa haadha keenya qalbii ofitti cabsiifne ni ga'a jechuudha. Sababa ijoollummaaf jechuudha. Kanaafuu akka hin shawwadamne, furtuu waa hundaa haadhattii kee harka jira jechuudha. Kan haadha kee hin qabne immoo haadha keetiif amma dandeessu sadaqaa baasiif, rakkataa gargaariif. Maqaa siitiin jechuudha. Maqaa keetiin otoo hin taane sadaqaa haadha kootiitii jedhii kaffaladhu. Birrii tokko illee haa taatu jechuudha. Kun qalbii keellee aara galfachiisa jechuudha wallaahi. Na amanaa isiniin jedha. Na amanaa. Du'aayii haadha isaa namni qabu. Namni qalbii haadha isaa waan laa qabaatteef miti bar. Yaa haasaadhuma gaarii haadha koo jettee hima jennaan. Kanuma amma garaan haadhaa jechuun kanuma. Namni kufee hin kufu. Isinittan hima dhugaa Rabbii. Qabaadhus dhabis rakkadhus. Garuu haadha keetiin nagaatee haadha kee qalbii ofitti hin cabsin, dubbisii. Dawwaliif. Maa shamarraattu dawwaltee sa'aatii 24 haasaa jirta. Haadha kee daqiiqaa 5 itti dawwaluun sitti ulfaata. Dhaamsa koo isa dhumaati jechuudha. Eeyyen. Hundi keessan bakka jirtanutti dhiiras yoo taate, keessatti warri dhiiraa baay'ee dagattu yeroo haadha, yeroo biyya ormaa deemtan jechuudha. Biyya ormaa kanatti hafuun hin jiru. Hojjettee hin hortu. Laal, birriin siin barakatu. Qalbii haadha keetii haara galfachiiftu malee yoomuyyuu hin milkooftu. The last game. Isa dhumaan sitti maal ilaalan. Hundi keessanuu share godhaa, share waliif godhaa, WhatsAppiidhaan share waliif godhaa, imoodhaan share waliif godhaa. Kan haadha isaa bilbilee baga waggaa geesse hin jennetu jira waan ta'eef jechuudha. Kanaafan dubbadhe adha waan kana kaasuun koo jechuudha. Dhaggeeffadhu, hin milkooftu. Salphataadhaati. Namaa gadi ati. Haadha keen jaallattuun kabajattu taanaan dubartii kamuu kabajuu hin dandeessu. The last. Amiin. Isa nu dheeressi. Amiin. Amiin. Yaa Rabbi nu eegi. Amiin. Yaa keenya nu qabi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Nu balleessuu barbaadde. Amiin. Yaa Rabbi nu barbadeessi. Amiin. Yaa Rabbi nu balleessi. Amiin. Yaa Rabbi. Amiin. Ammas immoo Amiin. gargaarsa isaallee. Amiin. Yaa Rabbi. Amiin. Sharrii isaa assabu. Amiin. Yaa Rabbi kan nu jijjiiru. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Manee kanallee. Amiin. Isinis ijoolluma keenya. Amiin. Yaa Rabbi nu qajeelchi. Amiin. Yaa Rabbi walii balchi. Amiin. Yaa Rabbi ilmaanuma keenya. Amiin, amiin. Baatee shanee taate. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi nu jiraachisi. Amiin. Yaa Rabbi nu yaa Rabbi nu Amiin, sirreessi. amiin, amiin. Yaa Rabbi haala nu sirreessi. Amiin, amiin. Ajjees hin jennu. Amiin. Nu sirreessi. Amiin. Tokko taanee. Amiin. Akka jiraannullee. Amiin. Yaa Rabbi nu taasisi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Gisee asliiti. Amiin. Yaa gooftaa koo. Amiin. Yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin. Wal nu taasisi. Amiin. Waadaa keessa Rabbi haa guutu. Amiin. Biyyaa keessa Rabbi haa guutu. Amiin. Waan sodaattan salaamaa. Amiin. Waan kadhattan marhaaba. Amiin. Rabbi isiniif haa jedhu. Amiin. Bismillahirrahmanirrahiim. Amiin. Muraada keessa na guutu. Amiin. Yaa Rabbi. Amiin. Naqamaaru. Amiin. Keessaa nu